Naga naga akkam jirtan hordoftoota naga tiubii baga gara chaanaalii kanaa deebitanii naga dhandhuftanii har'alee barumsa ingiliffaatiin walitti deebinee jirra barumsi keenyaarraa common mistake in english yookaan wantoota ingiliffa keessatti dogogorootan nuti hin agarre garuu wantoota dogogora ta'an ilaalla jechuudha baay'ee salphaadha viidiyoo baay'ee gabaabduudha warroonni haarawataatan subscribe gochuun in irraanfatinaayi akkasumas viidiyoo keenya yoo jaalattan ammoo laayik gochuun in irraanfatamu jechuudha akkuma duraan baratanitti yaada keessan ammoo viidiyoo akkamii akka akkasinii hojjetamu kan barbaaddan yoo ta'e naaf barreessu keessaa in irraanfatina chaanala telegiraamaa keenyallee diskiripshinii jala jira join godhaa irraa fayyadamtu keessattuu warri gara intermiidiyeetii deemaa jirtan chaanala telegiraamaa keenya join gochuun irraanfatinaayi amma gara barumsa keenyaa deemna baay'ee gabaabduudha wantuma takkan isiniin jedha viidiyoo hin hojjanne yeroo dheeraadhaaf hin hojjanne ture barumsa irraan ture qormaata barataa akkan ta'e isinitti timeen jira qormaata irraan ture jechuudha kanaafan jidduudhaaf viidiyoo hin hojjatiin kanaafan ture jechuudha warri maaturtee naan jettaniif jechuudha warri telegiraamaan na gaafattanii kanaaf jechuudha. Kanaafan ture amma garuu gara barumsa keenyaa deemna ammaan booda viidiyoo hin hojjanne jechuudha hanga ta'e yeroo xiqqoodhaan booda common mistakes in english amma why did not amma did yoo fayyadamnu paastii wajjin fayyadamna moo present amma present tensii wajjin fayyadamna moo past formii wajjin waliin fayyadamna kan jedhu ilaalla jechuudha. Amma did not plus past yoo jenne sirriin jechuudha did amma paastii lama yeroo lama asitti hin fayyadamne jechuudha did not yoo jenne present formii galchina malee past formii hin galchinu jechuudha kana sirriitti ilaaluu qabdanii did not jettanii asirratti did not jettanii paastii hin galchitan jechuudha maal galchitanii present tense galchitan jechuudha fakkeenyaaf. Amma asitti I didn't knew it kun amma sirrii miti jechuudha maalifi new kan jedhu kun past formiidhaan waan jiruuf jechuudha kanaafu asirratti amma didn't kan jedhu pastidha knew it kan jedhu pastidha kanaafu paastiin lama walii irratti fayyadamee didn't not kan jedhu kana walii waan fayyadameef sirrii miti jechuudha akkamiin sirreessina I didn't know it. It is correct. I didn't know it. Jenna jechuudha kanaafu akkanaan sirreessuu ni dandeenya. I didn't saw her. Kunillee sirrii miti jechuudha. Maalif didn't kan jedhu waliin maal fayyadamne? Did not kan jedhu kana yoo fayyadamnu paastii prezantii waliin fayyadamne jechuudha. Maalif darbeeyyii hinnaa darbe ta'usaa kan agarsiisu did kan jedhu ni jira did kan jedhu erga jiraate booda kan biraan barbaannu jechuudha did kan jedhu waan jiruuf ammeennaa jedhama hinnaa amma hojjetamaa jiru itti galchina jechuudha yookaan present tense kan jedhamu galchina jechuudha I didn't see her kun ni ta'a jechuudha. Kanuma jechuudha kanuma akka qabattaniifanii viidiyoon keenya gabaabaadha kanuma jechuudha har'aa fi bakkuma jirtanitti nagaa ta'ee viidiyoo baay'ee hojjechaa jiru maalifii barumsa irraan ture akka dura isin jedhe qormaata irraan turee fi ammammoo yeroo xiqqoodhaan booda viidiyoowwan hojjetamanii jiranii isaan isiniif hin gadhiisaa amma bakkuma jirtanitti nagaa ta'ee baay'een isin jaalladha baay'ee.